Hunda caala khayriinsa dachaame maaltu madaala? Rabbiin ofumaa filee si badhaase, daandii diriiraa gubbaarra si baase. Lafaatee jirta khayriif bara dheeraa, nama ni malta fakkiin kee shufeera. Rabbiin amaanaa guddaa sitti laate, gateettiin kan kee ba'aa hedduu baate. Ashaaraa jabaa biyya lafa keette, namoota hedduu daandii itti akeekte. Barsiisaa diinii, abbaa hojii gaarii, Rabbiin jannataan siif haa galchu xaarii. Qur'aanni galaa har'aa fi boruuti, badhaasa dhugaa bareecha jiruuti. Qilleensa guddaa maaltu isa caala? Ilmiidhaan dhufee nu baase wallaala. Tawraati, Zabuur, Injiilitti aanee, jireenyi namaa shirkiin akka hin taane, tawxiida labsee karaa nu garsiise. Barnuurul Islaam ifaatti nu baase. Kulliin barataa durbaaf dargaggeessaan, barnoota diiniif kan taatu miseensa. Ashaaraa qabdu duraanuu as keessa, cimaa ammallee khayrii jajjabeessa. Ashaaraa qabdu duraanuu as keessa, cimaa ammallee khayrii jajjabeessa. Waliif rabsitaan ifaa diin Islaama, daandii guddinaa gubbaatti wal yaama. Amiiraaf koreen illee galatooma, umrii dheeradhaa yaa goota misooma. Diiniif tumsitan xiqqaa fi guddaani, waliin imalu wal taatan hundaani. Wahdaa diiniidha hujiin garsiiftaani, iddoo hawwitan sin kaahe Rahmaani. Jabaadhu, cimii afoodhatti deemsi, hojii khayriitiif hamlee kee jabeessi. Kaayyoodha duruu mana wanti baaneef, milkaa'uu feenaan firdoosiin badhaane. Qur'aanni galaa har'aa fi boruuti, badhaasa dhugaa bareechaa jiruuti. Qadriinsa guddaa maaltu isa caala? Ilmiidhaan dhufee nu baase wallaala. Tawraatiif Zabuur Injiilitti aanee, jireenyi namaa shirkiin akka hin taaneef, tawxiida labsee karaa nu garsiise. Barnuurul Islaam ifatti nu baase. Qur'aanni galaa har'aa fi boruuti, badhaasa dhugaa bareechaa jiruuti. Qadriinsa guddaa maaltu isa caala? Ilmiidhaan dhufee nu baase wallaala. Tawraati, Zabuur, Injiilitti aanee, jireenyi namaa shirkiin akka hin taaneef, tawxiida labsee karaa nu garsiise. Barnuurul Islaam ifaatti nu baase. مركز نور الإسلام لفضيلة الشيخ داود رشاد، urjiiwwan Abdii Borii khatmii Qur'aanaa Hayaatii fi Sa'aadaa gahuudhaan baga gammaddan, baga gammanne. بارك الله فيكم، زادكم الله علما وفهما. Na dhaga'uu keessaniif galatooma isiniin jenna. بارك الله فيكم ألف مرة. Baarakallaahu fiikum wa baarakallaahu fiikum wa baarakallaahu fiikum ilaa aakhiri. Quraana Rabbii barattanii guyyaa har'aa milkooftanii nu yaamuudhaaf, nu yaamtanii nu dhageeffachuudhaaf galatoomaa isiniin jenna. Baarakallaahu fiikum. Kanaaf sagantaa lama qaba. Wallaahi wanta ani hin daganne hawaasa kan koo kan yoggaa an markaza tokko seenu dhuftanii muhaadaraa san dursitanii daddaftanii itti baay'attanii na faana fiiddanii seentanii follow kiyyaan dhuftan waan isiniin jedhu hin qabu ani. Hayyaakumullah, Rabbiin isin haa galateeffatu. Jazaakumullahu khayran. Hayyaakumullah, hayyaakumullah. Kanaaf insha Allahu ta'ala muhaadaraa nurraa bareechitanii jirtanii na faana gad dhufuu keessaniif ol ka'eetti isin simadha. Ustaaz Sudeys. Allahu akbar, numan jira, numan jira, dhugaa Rabbi. Allahu akbar, maasha Allah, tabaarakallah, akkasiga, maasha Allah, tabaarakallah. Ustaaza keenya, munashida keenya, maasha Allah, tabaarakallah, nashiidaan keessan illee gaa erga silaatti dhugaa Rabbi akka ajaa'ibaatti, akkasumallee gaa ka onnee irraa kaaftee onnee seentu nuuf fiddanii, maasha Allah, Rabbi isin irraa haa jaallatu, hedduu tokko nuuf galatoomaa isiniin jenna. Maasha Allah, akkasumallee gaa maasha Allah, isin egaa hedduu tokkotti nu laffaatanii akkanatti nuuf tahabdanii nu dhufuu keessaniif hedduu tokko nuuf galatoomaa isiniin jenna, ustaaza keenya qaalii fi gaarii, akkasumallee munashida keenya. Maasha Allah, Allahu akbar, Allahu akbar. Markazni Nuurul Islaami gaal akka kanatti affeerraalee godhe, maasha Allah, akkasitti shaashan baasin gochuu jiran baana. Allahu akbar. Inshallah bakka kana qabadha inshallah. Na barreessu jirani, na barreessu jirani, nasiyaan illee tama duraa santu gahaa. Ustaaz Abdurrahiimii fi Sheekh Ridwaan fa'aa kenna inshallah. Laala. Ayyee. Ustaaz Ridwaanii fi Sheekh Abdurrahiim fa'aa. Hunduu inshallah Rabbi kheyrii haa godhu. Hunduu ustaazummaa illee qaban, sheekallee qaban waan ta'eef akkasitti achillee as yaamee asillee achi yaamee akkasitti illee ta'a jechuudha. Kanaaf inshallah baarakallahu fiikum, zaadakumullahu ilman wa fahman. Namticha tokkotu jedhanii dubbii isin kolfisiistu isin himee deema, Ustaaz Sudeys. Ayyee, abshira, abshira, itti fufaa, yotti bultanillee dhaggeeffachuuf qophiidhan jettanii, ustaaza keenya qaali. Namni bakka kanatti haa buutuu jedhe namichi. Maayoo bakka kaa isaa jeefte jabina isaa isaa ragdi. Mana jara nama mataa hin qabne akkam godhan, subhaanallah. Mee akkam godhan nama akkanaa kana. Kanaaf insha Allahu ta'ala baarakallahu fiikum, zaadakumullahu ilman wa fahman isiniin jenna. Hayyaakumullah. Diini duniyaalee Rabbiin isin haa milkeessu. Barattoota keenya warroota Qur'aana gad buustan, milkaahaa, rizqiin teessan, ilmiin keessan isiniif bakka haa ga'u isiniin jenna. Namni Qur'aana buuse osoo ka uf jajaa uf jajaa jedhu taate ni danda'a. Mammaaksi kiyya kana jara nan gammadaa, namni Qur'aana buuse gammadaa isiniin jechuu barbaade. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.